oduu teenyaa jalqabaatiin bara kana biqiltuu biiliyoona 7.5 dhaabuudhaaf qophaa'u mootummaan Itoophiyaa beeksise. Gama biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed amma booda qamadii takkallee gargaarsaan hin fudhannu jedhan. Gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin pirezidaantiin Keeniyaa abadan aangoo akka gad hin dhiifne beeksisan. Tibbana lammiileen Keeniyaa guutuun hiriira mormii ba'uun pirezidaantichi akka aangoo gadhiisu gaafatanii sababa kanaan namoonni 19 ajjeefamaniiru. Hiriira tibbana Keeniyaa raasee fi pirezidaantiin Keeniyaa kaleessaaf arrallee wal jala dubbii darbatan gabaasa guutuu dhageessu. Oduu biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hidhaaromsaa maallaqa isaaniitiin deeggaruu erga ibsanii booda Masrii keessatti atakaaroon uumame. Kanaanis qondaaltota Masriitii fi namoota siyaasaa Masrii jidduutti garaagarummaan uumameera. Dubbii Tiraamp Itoophiyaanota mufachiiftee fi Masrii keessatti atakaaroo uumte bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin naannoo Amaaraa Gondaritti haleellaa hidhattoonni raawwataniin yoo xiqqaate konkolaachiftoonni 16 ajjeefaman. Gabaasa guutuu isin biraan geenya akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan Olee Global Media. Oduu odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jedha. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin pirezidaantiin Keeniyaa abadan aangoo akka gad hin dhiifne beeksisan. Tibbana lammiileen Keeniyaa guutuun hiriira mormii ba'uun pirezidaantichi akka aangoo gad dhiisu gaafatanii sababa kanaan namoonni 19 ajjeefamaniiru. Tibbana jechuun roobii dabre Keeniyaatti hiriira mormii guddaa gaggeeffameen aga guyyaa irraa oduu tana qopheessinutti namoonni 19 ajjeefamanii 520 ol immoo madaa'aniiru. 170 ol sababa hiriira mormii guyyaa muraasa duraa ture kanaan to'atamaniiru. Hiriirri mormii guddaan kan qophaa'eef bara dabre yeroo akkanaa hiriira wal fakkaataa Keeniyaatti gaggeeffameen namoonni 60 ol ajjeefamuu hordofeeti. Warra bara dabre ajjeefame yaadachuuf baranaas hiriira qopheessine jedhu qindeessitoonni hiriira kana. Hiriirri kun akkuma bara dabre baay'ee ulfaataa fi mootummaa Keeniyaa kan qorees ture. Garuu barana mootummaan dursee balaa hamaa ittisuudhaaf jecha mana pirezidaantii Keeniyaa, masaraa pirezidaantii Keeniyaatii fi paarlaamaa Keeniyaa shiboodhaan ijaaree hiriirtonni seenuu akka hin dandeenye dhoorkee ture. Silaa shiboodhaan masaraa fi manni pirezidaantichaa ijaaramuu baate hiriirtonni barana masaraa biyyaalessaa cabsanii seenuuf dhaadatanii turan. Yaaliin sun osoo ta'e immoo du'aatiin kan bara dabree caalaa hammaachuu akka danda'u xiinxaltoonni Keeniyaa ibsurratti argamu. Akkuma bara dabree hiriira bara kanaa irrattis pirezidaantiin biyyattii akka aangoo gadi dhiisu uummanni biyyattii cimsanii gaafatan. Dhimma hiriira guyyaa muraasa dura gaggeeffame kana ilaalchisuun pirezidaantiin Keeniyaa Wiiliyaam Saamu'eel Ruutoon gama isaatiin gaaffii lammiileen Keeniyaa sochii Ruutoo mastigoo jechuudhaan akka aangoo gadi dhiisu gaafatan hin fudhadhu jechuun kuffisan. Pirezidaantichi kaleessa haasa'oo taasisaniin filannoo ifa ta'e osoo hin dhiyeessin jijjiirama gaafachuu hin dandeenyu jechuun dubbataniiru. Guyyaa kaleessaa haasa'oo kan godhan Ruutoon waamicha aangoo gadhiisuu isaanii himannaa sababa qabeessa osoo hin taane jibba irraa waan madde ta'us dubbatan. Akka pirezidaantichi jedhanitti heerri mootummaa bara 2010 akkaataa itti hoogganaan biyya tokko aangoo gadi dhiisu ifatti kaa'aa jedhan. Amma namoonni hedduun Ruutoo mastigoo jedhu. Ruutoon akka aangoo gadi dhiisee deemu gaafachaa jiru. Tole akkaan ani itti aangoo gadi dhiisee deemu natti hima jechuun deebisanii lammiilee biyyattii gaafataniiru. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. What? You know, I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? Ruutoon akka aangoo gadi dhiisee deemu yoo barbaadde karoora ani qabu caalaa karoora biyya tana ni fayyada jettee amantu gaarii baafadhuu kottu jechuun warra isa mormaniif dhaaman pirezidaantichi. Ruutoon mormitoonni humna isaanii jeequmsa osoo hin taane
gara furmaata ijaarsaatti akka qajeelchan dhaamaniiru. Yoo dhugaadhaan Keeniyaa akkuma jettan kana jaalattan biyya hin gubina. Qaama rakkoo sanaas hin ta'ina. Akkamitti qaama furmaataa ta'uu akka dandeessan adda baafadha jechuun dhaamanna. Hooggantoota biyyattii yoo jibbitan Keeniyaa qormaata keessa hin galchina kan jedhan pirezidaantichi jeequmsi furmaata Keeniyaati miti jedhan. Pirezidaantiin kun immoo dhimma aangoo biyyattii irratti deddeebi'in dubbatanii heerri biyyattii akka hordofamu gaafatan. Kun kanaan osoo jiru pirezidaantii Wiiliyaam Saamu'eel Ruutoon hooggantoota amantiitii fi siyaasaatis kaleessa qeeqaniiru. Jeequmsa amma Keeniyaatti mudate qaamonni gaggeessitoota amantaatii fi siyaasaa duuba jiraachuu akka shakkan akeekuun jiddumaan abbootiin amantaa immoo dhimma kana tuffatanii dhiisuu isaaniis qeeqanna yookaan ijoolleen nurraa dhorkaa jechuun gaafataniiru. Mormiin adeemsa amma irra jiru yoo itti fufe Keeniyaan gara tasgabbii dhabuutti galuu akka dandeessus akeekkachiisan pirezidaantichi. Daandii jeequmsaa kana yoo filanne biyyattii hin qabaannu tahas jedhan pirezidaantichi. Hiriira mormii tibbanaatiif deebii kennaniin pirezidaantiin kun ganama har'aa wayita oduu tana qindeessaa jirrutti ibsa fuula feesbuukii isaa gubbaatti maxxanseen immoo namoota roobii dabre hiriira gaggeessuudhaan poolisii irratti haleellaa raawwatan seeraan gaafachuuf dhaadateera. Oduu biraatiin bara kana biqiltuu biiliyoona 7.5 dhaabuudhaaf mootummaan Itoophiyaa qophaa'uu beeksise. Gama biraatiin ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed amma booda qamadii takkallee gargaarsaan hin fudhannu jedhan. Abiy Ahmed kana kan dubbatan eda yoo ta'u kunis sagantaa jalqabsiisa ashaaraa magariisaa irratti ture. Sagantaa jalqabsiisa ashaaraa magariisaa barana ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed itti aanaa pirezidaantii Naayijeeriyaa Qaashim Sheetmaan hooggantoonni olaanoon akkasumas immoo miseensonni hawaasaa fi dippiloomaatonni bakka argamanitti gaggeeffameera. Sagantaa ashaaraa magariisaa barana mata duree biqiltuu dhaabuun bayyanachuu jedhuun adeemsifamu kanaan sadarkaa biyyaalessaatti biqiltuu biiliyoona 7.5 dhaabuuf akka jiru mootummaan beeksiseera. Ministeerri muummee Abiy sagantaa edaa irratti haasa'oo taasisaniin Itoophiyaan lammiilee ishee miiliyoonaan lakkaa'aman qindeessuun sagantaa ashaaraa magariisaatiin hojii fakkeenya ta'u raawwachuu ishee dubbatan. Sagantaa ashaaraa magariisaa Itoophiyaa lammiilee hirmaachisuun bayyanachuu biyyaatiif qooda ijoo ba'uun akkasumas immoo eegaree kan aggaammate ta'uu dubbatan bulchaan biyyattii. Hojiin lammiileen Itoophiyaa miiliyoonaan lakkaa'aman fedhii isaaniitiin sagantaa ashaaraa magariisaa raawwatan dandeettii ida'amuu kan agarsiise ta'uu eeranii kunis sagantaa ashaaraa magariisaa adda isa taasisaa jedhaniiru. Sagantichi uumama kunuunsuun gamatti wabii nyaataa mirkaneessuufis dandeettii guddaa uumuu isaa dubbata bulchaan biyyattii. Hojiin Itoophiyaan nyaataan of danda'uu fi eegumsa naannootiif hojjechaa jirtu sadarkaa idil addunyaatti beekamtii akka argamsiiseefis dubbatan. Itoophiyaan waggoottan 6 dabre biqiltuu biiliyoonaan dhaabaa turte garuu beekamtiin idil addunyaa argatte kami kan jedhu garuu Abiy ragaadhaan hin dhiyeessine. Ministeerri muummee Abiy Ahmed haasa'oo isaaniitiin dhaloonni ammaa seenaa kadhaa Itoophiyaa jijjiiruun biyya fayyoofte dhaloota dhufuuf ijaaruuf itti gaafatamummaa akka qabu kan dubbatan yoo ta'u kanaaf ammoo gadi jechuudhaan hojjechuun ammatti barbaachisaadha jedhan. Haasa'oo isaanii edaatiin Abiy Ahmed Itoophiyaan amma booda biyya kamuu irraa qamadii gargaarsaan akka hin fudhanne beeksisan. በሚቀጥለው ክረምት የግሪን ሌጋሲን ሙሉ በሙሉ ካሳካን በኋላ ኢትዮጵያ ለመጀመሪያ ጊዜ ከየትኛውም ሀገር ስንዴ በእርዳታ የማትወስድ መሆኑን ለዓለም እናበስራለን። Kunis ashaaraa magariisaa amma dhaabaa jiranii wal qabsiisanii Itoophiyaan qamadiidhaan of danda'uu akka dandeessu akeekan. Haala kanaan ashaaraan magariisaa qaama ijaarsa biyyaa lammiileen garaagarummaa malee eegaree caaluuf waloomaan hojjetan ta'uu ibsaniiru. Oduu biraatiin pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp hidha haaromsaa maallaqa isaaniitiin deeggaruu erga ibsanii booda Masrii keessatti atakaaroon uumame. Kanaanis qondaaltota Masrii dabalatee namoota siyaasaa Masrii jidduutti garaagarummaan uumameera. Tibbana pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp ergaa falmisiisaa miidiyaa hawaasaa isaanii gubbaatti qoodanii turan. Barreeffamni isaanii kunis lammiilee Itoophiyaa guutuu kan mufachiise yoo ta'u mootummaan Itoophiyaa dhimma kanaaf deebii kenne osoo hin turin boodarra deebisaa sana haqeera.
Ergaan Doonaald Tiraamp tibbana dabarsan mootummaan Ameerikaa maallaqa isaatiin hidha haaromsaa ijaare kan jedhu ture. Akkuma guyyoota dura isin biraan geenye ture Doonaald Tiraamp biyyoota hedduu jidduutti nagaa buusuu katabanii Tiruus gubbaatti Itoophiyaa fi Masris nagaa gooneerraa jechuun barreessanii turan. Itoophiyaa fi Masri jidduutti nagaa buusuu kanaan cinaatti hidha haaromsaa maallaqa keenyaan deeggarree akka ijaaramus gooneerraa jedhan. Doonaald Tiraamp ergaa guyyaa muraasa dura dabarsaniin. Dubbiin mootummaa Itoophiyaa qofa utuu hin taane uummattoota Itoophiyaa qarshii isaatiin hidha kana milkeessaa jirus guddoo aarsee ture. Dubbii Doonaald Tiraamp kana hordofee ministeerri Inerjiif bishaanii Itoophiyaa Habtaamuu Ittafaa deebii kennaniin hidha haaromsaa uummanni Itoophiyaa kan ofii isaatiif ijaarrateedha malee wanti Ameerikaan nu deeggarte hin jiru jechuun fuula miidiyaa hawaasaa isaanii X fi Facebook gubbaatti barreessanii turan. Haa ta'u malee Habtaamuu Ittafaa barreeffama sana halkan barreessanii ganama deebisanii haqan. Gama biraatiin erga Doonaald Tiraamp hidha haaromsaa maallaqa keenyaan ijaare jedhanii booda Masri keessattis dhimma kana waliin wal qabatee garaagarummaan dhalateera. Dubbii Doonaald Tiraamp uummanni Itoophiyaa guutuun ni morme. Haa ta'u malee Masri keessatti yaadni lama burqeera. Miidiyaaleen afaan Arabaatiin gabaasa hojjetan guyyoota afran dabree dhimma kana bal'inaan wal jalaa fuudhanii gabaasa hojjechaa turan. Yeroo miidiyaaleen mootummaa Itoophiyaa dantaa biyyaalessaa callisaan ilaalan, miidiyaaleen Masri immoo dubbiin Tiraamp kun maal jechuudha jechuun hayyoota Masri gaafachaas turan. Qaamonni garaagaraa qondaaltota mootummaa Masri dabalatee hedduun namoota siyaasaa dubbii Doonaald Tiraamp kana irratti garuu waliif hin galle. Hidha haaromsaa Ameerikaa maallaqa isiitiin deeggaruu wayita ibsitutti Masri keessatti ammoo gammachuunis gaddinis uumameera. Fakkeenyaaf Al Arabiyaan gabaasa guyyaa tokko dura hojjeteen akka mirkaneessatti qondaaltonni Masri gariin isaanii dubbii Masri kana akka waan gaariitti fudhatanii jedhu. Faallaa kanaa qondaaltonni Masri gariin isaanii dubbiin kun Masri miidhuudhaaf karoorfame kan tolfame jechuun gumgumaa akka jiran gabaasni Al Arabiyaa ni mirkaneessa. Dubbii Doonaald Tiraamp booda haala Masri keessa jiru xiinxalee ministeera jallisii Masri duraanii Mohammud Abu Zaid kan dubbise miidiyaan Al Arabiyaa waan ministeerri duraanii kun dubbatan akkanaan katabeera. Ameerikaan hidha haaromsaa Itoophiyaa kana maallaqa isheetiin kan deeggarteef misooma Itoophiyaatiif otoo hin taane Waashingtan dantaa Masriin naannicha keessatti qabdu akka ceesiftuuf dhiibbaa gochuudhaaf akka ta'e ibsa. Ministeerri jallisii duraanii kun yookaan Ameerikaan hidhicha akka deeggarte kan mirkaneessan qondaalli Masri duraanii kun immoo Masri gargaaruudhaaf jechuun amanan. Ministeerri jallisii Masri kun amma Masriin carra qabeetti akka taateetti himuun Kaayiroon Waashingtan jabeessinaan mariin amma dura adda cite akka eegaluu fi biyyoonni lamaan jechuun Itoophiyaa fi Kaayiroon waliigaltee dirqisiisaarraa akka ga'an Ameerikaan dhiibbaa godhuu ni dandeessi jedha. Kunis Ameerikaan deeggarsa hidhichaaf goote hordofeeti akka yaada ministeera jallisii Masriitti. Gabaasa Al Arabiyaa kana keessatti namni biraa maqaan isaa hin dhawoomin tokko immoo pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waa'ee hidha haaromsaa haala kanaan barreessu isaanii yoo argan akka rifatan himu. Ameerikaan osoo Masriin rakkoo bishaanii qabdu gama biraatiin osoo Masrii fi Itoophiyaan dhimma kanarratti waliif hin galle maallaqa isiitiin Itoophiyaa gargaartee biyyattiin akka bishaan hidhattu taasisuun ammallee balaa guddaa qabaa jedhu. Guutummaatti bishaan Masrii akka hin geenyeef karoora Waashingtan qabdu fakkaataas jechuun sodaa isaa hima. Xiinxala miidiyaa kanaa keessatti hedduun namoota Masriin erga Ameerikaan hidhicha gargaarte carra qabeettiidha jedhu. Kaan isaanii ammoo Ameerikaan hidhicha ofiifuu deeggartee nurraa hiite jedhu. Kanaas ta'e sana garuu Ameerikaan hidha haaromsaa gammaatti deeggarte kan jedhu ragaan tokkollee hin jiru. Oduu biraatiin naannoo Amaaraa Gondaritti haleellaa hidhattoonni raawwataniin yoo xiqqaate konkolaachiftoonni 16 ajjeefaman. Haaluma kanaan naannoo Amaaraa godina Gondar lixaatti haleellaa hidhattoonni raawwatan jedhameen yoo xiqqaate konkolaachiftoonni xaa'oo fe'anii imalaa turan 16 yoo ajjeefaman. Kanneen lakkoofsi isaanii hin beekamne butamuu bulchiinsi naannichaatii fi waldaan konkolaachiftootaa beeksise. Haleellaan kun kan raawwatame aanaa Matammaa iddoo addaa maqaa jedhamutti wiixata waxabajjii 16/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaa naannoo sa'aatii 11 walakkaatti yoo ta'u bulchiinsi naannoo sanii haleellaa kanaaf hidhattoota Qimaant gaafatamaa godheera.
Namoota haleellaa kanaan ajjeefaman keessaa harki caalaan isaanii konkolaachiftoota konkolaataa fe'umsaa eegumsa humnoota nageenyaatiin xaa'oo Jibuutii irraa geejjibaa turan ta'uu BBC'n afaan Amaaraa gabaaseera. Bulchiinsi godina Gondar lixaa haleellaa kanaan konkolaachiftoonni 16 akka ajjeefaman ibsuun hidhattoonni kun konkolaachiftoota konkolaataa isaanii keessaa buusuun gara jabummaadhaan ajjeesaniiru jedhan.